Hordoftoonni chaanaala kootii hundi keessanii baga jiraattan jecha, warri chaanaala kootiif haaraa taatan like, immoo waan fuula keenya bareechuu, keessattuu ijoollee shamarranii fuula keessa yeroo hunda waa dibadhaa bareeffadhaa isiniin jedha. Qabadhee isinii dhufe innis maal yoottanii, muuzii abbaa tokko, nishaa yookaan daakuu boqqoolloo, haliib niidoo yookaan aannan daakuusaa jechuudha. Inni kun nishaadha, daakuu boqqoollooti. Asumaan chaanaala koo subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa, na jajjabeessa Oromoo koo. Kun muuziidha. Muuzii abbaa tokko, gimmaasha isaatis yoo godhattan hin dandeessani. Akka kanatti saayinaa qopheeffanne, saayinaa fi malaagaa itti godhannu qopheeffanna. Akkasii obboleewwan koo warra shamarranii, fuula keessaniif baay'ee bareeda, wanta kana dibadhaa ilaala isiniin jedha. Ani ofii kootii yeroo 2 3 dibadhee isinii fide. Baay'ee tokko bareedaa, fuula namaa lasallasaa hin bareecha, keessattuu rifeensa qabu. Like, hundi keessanuu haliiba mala maankaa tokko, sanii ol irree godhachuu. Maankaa immoo maankaa xiqqoodha. Muuzii abbaa tokko, waan biraa ittiin gootan, bishaan ittiin gootanii, muuzii, haliiba malaagaa tokko, kukkuttanii itti gootanii akka inni yeroo waliin dhooftan obsinii nyaatutti jechuudha. Sirriitti waliin dhooftanii akka inni ol nyaatutti. Wal nyaachistan sirriitti akka inni bullaa'utti. Muuziidhaan ta'eef dafee hin bullaa'u. Hordoftoonni koo warroonni maatii koo hin taane gama chaanaala kooti koottati subscribe, like godhaa. Warri naaf gootan immoo galatooma isiniin jecha. Akka kanatti sirriitti ol nyaachiftanii baay'ee fuula namaati bareeda, keessattuu warroonni fuulli keessan rifeensa baay'atu jechuudha. Muuziin akka sukkaaraatti keemikaala sukkaara of keessaa qaba. Yeroo isin irratti goggoge akkuma namoonni isa sadaaliyaa irraa bitatanii ofitti laxxafan san akkasitti isinirraa ka'a suutattanii dibattanii. Garuu immoo wanti isin beekuu qabdan, ijoolleen baay'ee yeroo fuula keessa waa dibattan osoo fuula keessan saamunaa hin dhiqatin hin dibatina. Dursaatii saamunaadha fuula keessan dhiqadhaatii, sooftii yookiin fooxaadhaan goggofkadhaatii achii booda itti dibadhaadha jechuudha. Maaliif? Fuulli keenya hin dafqaa yookaan shunkurtii nyaata goonee fuulli keenya dafqasa waan qabuuf jenna. Wanti kun immoo gogaa keenya keessa seenaa, yeroo dafqa sana wajjin gogaa keenya keessa seene ittuu fuula keenya balleessuu danda'a jechuudha. Kanaafuu fuula keessan saamunaadhaan dhiqadhaadha siniin jedha osoo hin dibatin dura jechuudha. Achi kaatanii kunoo dhugaa dibattan akka kana ta'a. Dhugaa yeroo dubbachuu ta'e kireemii waan arginuti faarmaasiidhaa bitannee dibannu waan mana keessa baay'ee nyaata addaa waan ta'eef jechuudha. Akkasii yoo isinitti tole, tole, subscribe, like gochuuf hin dagatinaa. Gaaffii qabaatan